Yeroo hedduu Rabbiin hin kadhadha. Yaa Rabbii kiyya kana naaf ta'i, yaa Rabbii kiyya kana naaf godhi, yaa Rabbii kiyya kana barbaada, san barbaada jedhee Rabbii kiyya kadhadha. San booda deddeebi'ee kadhadha. Wantoonni sunniin ammoo yeroo ta'uu dhabutti maaliif ta'uu dhabe jedhee of gaafadha. Deebiillee argachuu hin dandeenye. San booda amma yeroo lola amma keessa jiru kana keessatti namni dhugamaan yoo Rabbiin wajjiin walitti dhufeenya qaba ka qabaatu ta'e akka jara sanii akka ta'e beeke. Jarri sunniin dandeettii meeshaa guddaa hin qaban, biyyoota biyya amma lolaanii jiran kana wajjiin meeshaa guddaa hin qaban. Laakiin jara sanniin akka isaan biyya arraabatan godhanii jiran. Biyya san qofaa miti, biyyoonni addunyaa gurguddoon biyya san gargaaruudhaan akka isaan ummata kana mo'atan gochuudhaaf yaaluu wajjiin, laakiin homaa gochuu hin dandeenye. Sababni isaa jara tana wajjiin Rabbitu jira. Jara tana wajjiin ammoo mootummoota addunyaatu jira. Mootummoonni addunyaa haga fedhan si waliin jiraatan homaa siif gochuu hin danda'an. Namoota Rabbi isaa wajjin jiru. Wanni si ajaa'ibsiisu gochoota jarri godhantu si ajaa'ibsa. Eessaa akka nutti bahan hin beeknu. Nama gaaddisa waliin, gaaddidduu waliin wal lolaa jirra jedhanii haga dubbatan takka gahan. Jara tana wajjin Rabbitu jira. Rabbiidhaaf jedhanii waan of kennaniif ammoo isaan wajjin ta'e. Mucaan wahii akkana jedhe. Namoota Rabbiin isaan wajjin jiran jedhe yoo kadhatan ituma sana argatan, bishaan irra deemuu danda'an jedhe. Hiriyoota wahii qaba jedhe, mana barumsaa keessatti hiriyoota tannii wajjin baradha jedhe. Hiriyoota tanniin keessaa mucaa tokkotu jira jedhe. Mucaan kun maashaallah Rabbi wajjin dhufeenya gaarii qaba jennee yaanna. Hin salaataa, yaani dhalaa wajjin walitti dhufeenya hin qabu. Manni barumsaa nu barannu makamaa waan ta'eef. Yaani yeroo hunda yeroo boqonnaa isaa Qur'aana qara'aa, yaani dhugama Rabbi walitti dhufeenya gaarii qaba jennee yaanna nu hundinuu, inshaallah inni illee nama akkasiiti jedha. Yeroo qormaataa mucaa kana bira deemnee, abboo akkamii qormaanni, yaani qo'attee jennee gaafannaan, wallaahi iddoo wahii yaani qo'achuu hin dandeenye, yeroo dhabe yoo inni jedhe, yeroon inni qo'achuu, yeroon iddoo inni qo'achuu dhabe sunniin qormaata irraa akka hin dhufne hin beekne jedhe. Rabbitu isa wajjin jira. Rabbumatu bakka san irraa akka inni qoru godhe. Qormaata hin seenna, iddoon sin hin dhuftu. Sababni isaa isatu Rabbi wajjin jira jedhe. Namni Rabbi wajjin jiru akkana jedhe. Akkasuma hiriyaa biraa qabna jedhe. Baay'ee cimaadha, baay'ee gobaziidha hiriyaan keenya kun jedhe. Dhufee beekanii jedha. Qormaata amma qabnu kana iddoo akkanaa qo'achuu hin dandeenye, sababni isaa yaani namoonni qo'attanii akka jiraattan taate, wayita keessa seennee qormaata akka dhufu taate natti himtan yoo inni kan hin jedhu taate, iddoo inni qo'achuu dhabe san akka qormaatatti dhufu hin beekne. Sababni isaa inni hin salaatu, Rabbi wajjin walitti dhufeenya cimaa hin qabu, yaani durriyyeedha, waliigalatti durriyyeedha. Durriyyee waan ta'eef iddoo inni hin qoranne san qo'anna jedhe. Garaagarummaan Rabbii nama Rabbi wajjin jiruu fi nama Rabbi wajjin hin jirre kana fakkaata akka ilaalcha kiyyaatitti jedhee dubbata. Akkasuma asiin dura zamana sahaabotaa keessatti Amr ibn al-As sahaabaa jedhamu wahiitu jira, lola irra jira, Amr ibn al-As na fakkaata, lola wahii irra jira jedhe. Lola wahii irra jiru kana Umar ibn al-Khattaabitti xalayaa barreessee, Umariin mee wataaddara 4000 naa ergii jedheen. Wataaddara 4000 naa ergi jedheen. Yeroo kana Umar ibn Khattaab abshir jedheen. Umar ibn Khattaab asii fuudhee nama 4 qofa ergeef. Inni 4000 gaafate. Umar ibn Khattaab nama 4 ergeef. Namoota afran ergeef kana wajjin barreeffama akkana jedhu erge. Namoonni afran ani sii erge tokkichi akka kumaate. Tokkichi sun akka kumaate. 4 4,000 jechuun namoonni afran inni ergeef kunniin lola kana istiraatiijii isaa, haala isaa jijjiiruu danda'an, lola kana haala salphaadhaan mo'achuu akka danda'an gochuu danda'an, yaan dandeettii qaban jechuudha. Afurii miti, afur kana wajjin zeeroo sadiitu jira osoo hin taane, afurii tokkicha kana wajjin, afran kana keessaa tokkicha kana wajjin Rabbitu jira. Yaani ka ergame kun dhugamaa Rabbii wajjin nama jirudha. Yaani dhugama nama Rabbitti amane. Dhugama Rabbii wajjin jira. Haala kanaan Rabbitti dhihaachuu dandeenya. Yaani amma ani yaani wayita kadhadhee, Rabbii kiyya waan akkanaa na godhe, Rabbii waan akkanaa, yaani yoo Rabbiin na godhuu dhabillee ani salaata dhiisaa jira. Salaata tursiisaa jira. Jiruutii keessatti wantoota hedduu, wantoota hin taane dalagee jira. Yookiin Rabbiin kanumaaf yaani onnee tiyyarraa Rabbiin hin kadhanne ta'uu danda'a. Kanaaf ta'uu danda'a jedhee yaade. Laakiin obsa jarattii sanillee yoo ilaaltu, obsa jarattii ati amma guyyaa takka osoo hin nyaatin, guyyaa takka guutuu osoo hin nyaatin garanna dhukkuba jettee balaa buusaa oolta. Isaan ammoo guyyaa 3, guyyaa 4 osoo hin nyaatin isaan agartuu seeqataa sitti dhufan. Amma fakkeenyaaf namoonni warroonni mana irratti diigamee, namoota manni itti diigame sababa lolaatiin jechuun achi jalaa baasan, wallaahi nama guyyaa 3 osoo hin nyaatin, osoo hin rafin, osoo hin nyaatin, guyyaa 3 osoo hin rafin qotee namoota kanneen achi jalaa baasa, warroota lubbuudhaan bahan akkasuma reeffa baasan jechuudha. Ati isaaniin garaagarummaa maal qabda? Yoo of madaaltu ati isaan biratti yaani Rabbi wajjin jiraachuu miti, salaanni ati salaatu akkana jechuudha. Yaani salaatumaaf salaata salaatee jechamaaf salaatta isaan wajjin. Obsa isaanii dhugama Rabbi wajjin waan ta'aniif Rabbiin isaaniif ta'uu danda'e. Kanaafuu yaani wantoota hedduu baranna lola kana, lola amma adeemsifamaa jiru kan yoo ilaallu taate, turteenya keessatti wantoota hedduu baranna, jijjiirama hedduu fiduu dandeenya. Rabbiin hin danda'a nama lola kana irraa baratee, lola amma adeemsifamaa jiru, waan ijaan argaa jirru kana siigalee, nama tokko jalaa maatiin isaa guutuu du'ee, nama 14, nama 20 jalaa dhumate, alhamdulillah jedhu, obsa ajaa'ibaa qabu. Yaani arginaan osoo hin taate, namni tokko osoo hin jalaa du'ee balaa buusnee iyyinee qawxii goona. Laakiin takhayyal, maatii isaanii keessa namni tokko jalaa namni 20, namni 10 wayi du'ee, alhamdulillah, Rabbitu fudhate jedhan. Rabbiin nama dhugamaan Rabbitti dhihaatee, dhugamaan Rabbiin wayita kadhatu Rabbi nama isaaf kennu Rabbi nu haa taasisu. Fagoo jirra. Nu fagoo jirra. Keessan hin beeku, ani fagoo jira. Rabbiin ofitti na haa dhiyeessu. Rabbiin onnee tiyya tana naa laaffisa. Jiruu tiyya tana naa bareechisu. Salaamu alaikum.